هذا فصل فتكتب نقاط باسو ulaagaan salaata gadaa 7 an yakuuna ta'uudha imallisaa humna aduu lamaa ta'u buruuda 4 guyyaan tokko buruuda meeqa qaba? 2 qabbaneeffannaa 2 qaba. Guyyaan tokko qabbaneeffannaa 2 buruuda 4 humna aduu lamaa ta'u ayyeen وأن يكون أما سودا مباحا في ظنه وأن يكون أما سودا مرن أي سفره إمالتون النبي هزم سودا مباحا مباح سودا في ظنه ظني إذا غيرت إمالتون النبي هزم مباح سودا أي أما بيهودا بجواز الكسر صلاة gabaabsuun baqqa'uu kana la salaata gabaabsuun ni tahaa kana beekuu qabu. Falaa qasra bijaahilin bihi nama qasraa hoggaa imaltuu ba'an salaata gabaabsuun ni tahaa naman beeyneef gabaabsuun danda'u. Ayyee waniyyatu ammaas gartee hamiluudha salaata gabaabsuu kana hamiluudha nin gabaabsaa kana niyatuu qabaa gizeetam hoggaa hidhattu sanna hoggaa hidhachuu deemtu san niyatta malee eeguma raka'aa tokko faa salaatte boosilaa'uu imaltuudhaan jira gabaabsuun qaban jettu je kanuma kaamni kanuma bar calla ayyee waan yakuuna salaatu ammaa salaanni ati gabaabsitu san ta'u nama magriiba faa gabaabsuu jira ni jira bar hin jiru ni jira nama madarasaa ta'e hedduume وأن تكون أما سهولة صلاة صلاة ركعة فري صلاة أتجاب في صلاة ركعة فري تهولة ودوام جهيزان کرتے ودوام دوامودا سفری إساساً أي يقين إلى تمامها أنك صلاة بوتم تُتّي تربيسان نمدك صلاة كباب سكون إلى چودا بودا نما بوتت ولا بيا nama guututti ni hidhatu. Maaliif cinaa salaata isaarraa ta'e fi juziin min salaatii jechuun cinaa salaata isaarraa ta'e jechuun masalan asii dirree dhawaa dheeyte hoggaa dirree dhawaa dheeyte warri dirree dhawaadhaa zuurii salaateeti attayyaata irra jira. Attayyaanni kun maal jedhama? Juziidha. Juzii salaata kanaati. Juzii salaata kanaati jechuun juzii salaata zuurii kanaa miti. Juzii salaata isarraa warra guutuutti hidhannaan laa attayyaatuma irratti dhaqqabdee wajji gattee akkam ta'a duuba salaata gabaabsuu hin dandeessu atis ol kaateetuma guuttatta jechuudha. Maaliif warra guututti hidhatteemi Abdallaa ilma Abbaas gaafataniiti haalli nama salaata gabaabsuu hoggaa imala bee yoo hobu salaate yoo nama guututti hidhate guutu haalli nama akkana godhuu maalii jennaan Abdallaa ilma Abbaas mina sunnati hanganuma jee haraa ergamaarraayii marfuu'a hukmiyyii jaaneen amma nama salaata guututti hidhannaan amata meeqa barnutu daftee irraa ol hin fuudhamtu bar kitaabarra turti didee fi biyya deemne hanga isaan rakaa 2 salaatanuu ala teenyee hinaa warra gandaa hoggaa isaan rakaa 2 salaatan nuti ol seenneetuma rakaa 2 itti hidhan rakkuma 2 kana wajjuma salaammanna jechuu keenya lamaa miidhe hin ta'u jechuuf isan juzii salaata isarraa taatutti hidhannaan numa guutta jechuudha. Safiinaan kitaaba jabaa bara. Hayyee nu haa barsiisu. Nu haa barsiisu.